Wai amma inni du'e jechuudha. Du'e wallahi abbaa jamaa. Saboo kan madduun kun lafa tattaa hin jaara maallaqa namaa fuudhanii gisee hunda du'e tuna bazzaatanii jirtan. Kaanis maallaqa fuudheetuma du'a maali waan akkanaa wayi. Isa ajiin gaa waan akkanaa wayi rabbi raamataa guruufan garuu garaa na nyaate. Amiin amiin. Beeka gaa waan biraatiin gochumaan naarse malee waan biraatiin rakkoon qabu. Maalleeni waan du'e namni hundi ni du'a beeka. Namni hundi ni du'a. Wama gaarii yaadudha nama. Obboleessumarraa nuuf fuuta rakkoon qabu maallaqa. Rakkoon qabu obboleessi. Obboleessi sumarraa naaf fuudha. Ayyee anumaa irraa si. Garuu akkan madduun kun heddummaatee garaa na nyaatee jira mucaan kun akka malee garaa na nyaate. Ayyee. Garaa na nyaatee amma achiin deema yoon as taa'e beekee garaa namaaf hin laafaan ni deema. Ni deemta. Achiin deema karaa manaa kana achiin deema. Sigalee obboleessumarraa naaf fuuta rakkoon qabu. Garuu hammaatee jira akkan madduun kun naan taane maallaqa namaa fuudhanii. Kophee maaltu fuudhaa? Kophee duba abbaa jamaa walumaan ol seenne maalitti beekaa? Hayi taasiyaadhaan dhufee bakka kana boo. Duba abbaa jamaa taasiyaa jira tasgabbaa hiree maara. Maalin tasgabbaa? Xiyyaa kana isaa duuna garee meesuma sanuu agarsiisa. Kophee isumaa fuudhee isaa oo. Tasgabbaa isaa wallee jira bara obboleessni jira ni kafala kophee rakkoon qabu. Waliinaa kafalu kophee ni kafaletti hayi taasiyaa masgiida kophee guuran asitti kophee namaa qabajjanii maal gotte kana nama godhu. Abbaa jamaa lumaa rakkoon qabu kophee teetii. Isa nagarsiisime isa nagarsiisi. Bari inni du'e jira abbaa jamaa isaa wallee bara yaaboo. Awwaallee jira eeqa. Hai waan nama fuudhanii inni du'e waan angitti obboleessaa ta'u boru ture. Rakkoon qabu ammoo fuudhi boo umman fadha maallaqa ummarra naa fuudhu. Amman irraa si fuudha abbaa jamaa. Taasiyaa jaasa ummarra naa fuudhu. Ayyee abbaa jamaa ayyee haa haa. Maal taateen dhalatu? Maallaqa laa taate obbolee. Xiqqoon dhukkubaa jira. Maallaqa laa taate. Ijjuu xiqqoo jijjiirame. Mastaatamaa naafi. Dadhabaa. Nope. Michi wayitaa. Ani waan isaan beeku malee kun michi hattiin taata. Akkam si godhame? Sinja etuma ol naande naka deebisa waan hunda naka deebisa. Maa inni ree abbaa abba kanuma waan hunda ka deebisu kun. Qoy midhaan asii fidaa. Naa fidi tole. As jedhi sin goshaaqwa. Xiqqeen. Papa. Qoy kanallee. Bishoo kenniif ilma koo kenniif. Obboleettii ofiinuma as taammamatanii maarree. Nyaata liqimsi. Liqimsi fayyada. Oo kanas. Abaabis naa bitte. Cuffaadha. Bahuu edaa hin dhoowwin baas. Baas ittiin hin rakkatin haa bahu. Homtuun bahu. Maa bahu abbaa abba maa teessan talisun duute. Qoy shukkaara xiqqoo kuta. Oo kanatti qammas. Dhiisisa. Ammas. Iddilii xaqqamaaf naa qol. Qooyi dingiluu kanan jedhan. Gaafa nasiif Finfinnee deemu. Eessa ooltan? Gaafa Finfinnee deemsisan moo? Eeyyeni. Asuma ol. Dhugaa dubbadhu. Asuma oolle. Hin baane mana kana. Sirumaa gadi hin baane asumatti kulkulii taphachaa oolle. Namni mana kanas dhufe hin jiruu? Haa? Akkamiyyuu wanni sun. Maal intalaan akkanatti ajaa'iba? Ittoo abuuf. Abuuf isittoo achirraa fuudhita. Lakki hin dhufne. Shaggaadha. Dubartiin namaana rabbiiti jabeeysi jabeeysi. Ilma koo maa afaan kee banta ganamaan kaate? Dhiisime abbaa abba sarbuun gaaruma. Nan ciisaamii adama dhuutaa. Keessa simmeetii ofii ittiin ibsata. Intalaati muumee bishaan naa kenni deemu edaa. Samuna kana ammoo maa gadaan kobsi jedhe. Akkanumatti waanuma agarte nyaatti. Dabaaqulaniis turuubiinis waanuma agarte akka ijoollee ormaa sheeppii eeggachuudhaaf hin taarti. Ilaala fan buutu osoo sheeppii ishee eeggatte. Sin jettee moo waanuma agarte ofitti hin harimne. Afaan keen qabdu gurbanaa. Waa'ee mallattoolee yeroo ulfaa gara jalqabaa irrattan waan tokko isinitti himuu dhufe. Mallattoolee suniin tokkoffaa afuu marsaa laguuti. Inni biraan ol cabsaa fi garaa hammeessuu. Dubartoota hedduu keessatti ol cabsaa fi garaa hammeessuun kun ni jiraata jechuudha. Dhiisa abbaa abba ilmoon kennaa rabbii isaa dhalatu hin mudatu waan akkana. Akkam si haasofsiisa.
Maal jedhan immoo jana balleesse. Asii hoddaa gurguraan hin qabaa haayilaandii. Haayilaandii gurguraa. Bareeda qabdaa mi'a haayilaandii garuu. Bareedaa qaba. Sanuu garuu nama bultii qabu fakkaata. Jaartii sante. Ati amma jaartii jaamaatu si geemte 200 fidime saayibu waan mashruufaatiin firraa kanna. Mashruufaa. Haa. Hin kan dura hoddaa laala. Aradaa lijiidhaa miti yaariifaa miti eti waan Aradaa maali yaasuuti? Isa gadi Hoddaa laala dura. Haayi. Saggatiin. 200 miti gaaboo nuti mashruufaa. Hin bitu hoddaa kana boo. Haa kottaa. Yaa nurra kadhee bara. Dhiiraa deemaan tana jaartii sante hoddaa gurgurtee sanuu jiraachif. Hoddaa silaamuti kararraa gurratu qabnu mana keessa nu gilaa wal qabdee. Yaa barni rakkanneeru guyyaa sadii daabbumaa fi bishaan tuqannee. Osoo afaanina illalabini. Haajiyaa. An yookaan hin bitu nin deema hoddaa na. Haa dhiifama. Jaartii kana bareedduu ati silaa isa fuute akkamii fuute silaa. Mana qaraatiitii ol fuuleeti yaa. Sosobdee gowwa qarshiin qabeteeni. Ish ni beeksiftaara. Mutu warri dalagu. Lamaan akkanyaa. Hoddaa laala nin deema. Ayyee laaliyaa. Mutu warri dalagatu takkaan harkane waan akkanaa bareedduu ish. Ayyee laaliyaa. Afaanin dhiiraa deemaa. Dhiifama. Dhiiraa mee deemaa dhalaa jiraachisuu dadhabde. Ati nama ifuu jiraachisuu danda'u miti. Ayyee. Gartee koddaan babbareedaadhaan. Sumunitti siraa bita koddaa. Sumuniidha. Wayidii qarshi lama waan taanee. Haa qarshuma takka naa godhi yaa. Ish sanaruna kadhataa qarshi takka. Hin godhu waan hin deeminti jalaa. Jaartii sante gisee biraan hin dhufaa biran bulu. Hin ta'u haa jaartii hojii buute. Haa bakka kottaa yaa wal taana akkatii miti. Akka nama dhiira dhalaa haasasanu. Ayyee bakka. Akkasii baramaan. Ayyee. Fanniif. Hiriyyee kooyaa. Ilma koolaa kana nyaattee hin deemtu? Hiriyoonni koo naaf feeran isaan bira deema. Inni manii maashee mattere. Of bilbile kunoo mucaan kun. Of kaasime bannaa nurra kana. Feelaaw. Dhufeera bareessa bira jirtin. Aba koottachi bakkuma duraa san jirraa achuma ta'eeraa koottachi. Bakka kun ammallee dhufaaraa nyaateetuma dhugeetuma deemu. Yeroo maraa isuma nyaachifnaa. Nama akkamiiti? Yoo qarshiin qabaane nama bira dhufuu dhiisu. Sirri meetti bakka dhufuu dhiisu. Yeroo hundumaa inni nyaataa nutu kaffalaaf. Saalfatoo inni. Nyaata kombaasu maa inni. An nama akkana argee hin beeku. Lamuu lammata mucaa kana nu biratti waamin. Ansi himeeraan. Lamuu lammata. Bakka achumatti. Iriyaan dharaa. Mataa si bara dhuggadhu gara. Garaa si bara. Mataa si maraa dhufkadhu gara. Hello Armin. Hello Liko. Nambeele. Kootu anaa beela waan jiraa nyaatta. Hamtuun siin tukin. Odoon nyaatiin nu nyaachute. Odoon dhugiin nu obaase. Ayyoo. Barsiisaa. Maali yoo yaa. Barsiisaa fatanaa reefuun tana gaagisee mana barumsatti namaa satti dumaate jeetiin manuma dhufeera. Manuma dhufe galgala kana ammoo mana kiyya akkami beekte yaa. Namaatu natti mee barsiisaa darajee giseen joonamni hundi nagarsiise. Gisee boqonnaatu qotaan jettu ati gisee taan. Bakka rakkoon qabu rakkoon. Sanumaaf hin dhufe barsiisaa qabxii. Amma maaltu si dura irratti? Narraa eegsii gooteera. Qabxii moo? Habbaa meeqa? Dhibbarraa meeqa fidde? Lama narraa eegsii goote dhibbarraa 98 fideen barsiisaa. Lama jecha dhufteeree hanqaaqaa. Barsiisaa lama jecha gur sarviisii miyyoodhaaf taan miyyoo taaniif irraayitti gooteetti jee eegsii goote. Haa bakka asiitii sirreessi. Hunnoo laali yoo feetellee kitaaballee fideetiin jira deebi. Kitaaba. Bakka itti harkamuun sitti ma yoo feete barsiisaa. Gama hunnoo laali meentaalitii bakka ijooti gur sarviisiidha deebisan. Hayyee bakka asiitiin sirreessa. Naasirreessi barsiisaa kan isirii san indaalkaachoo ni beektaa? Barsiisaa indaalkaachoo moo? Mana isaa moo? Maal goota? Inninis barsiisu wanni isirii narraa eegsii godhe erkaas la biyyiti misaa'ila nama irra keessee darbitee seenaan jennaan Iraaniin jeen inni Israa'elii jee eegsii narraa godhe. Iraan taatii miiree kitaaba harkaa qabdi. Mana isaanatti kitaaba isallee galgala kanaan mana dhaquuf moo? Manuma isaanatti. Mana isaan beeku warra sirri walitti hin dhiyaannu naaf. Ammumaan tana naa guuti gaatti indaasii manuma asuma jalaan ol seenaa. Siifin guuta oliin seeniniiti. Ijaartii fi ilmaanii jira mana oliin seenini siifin guuta annaaman. Barsaa ammumaan tana naa guuti gaatti. Gisee taanuu mana kottu jettame. Siifin guuta rakkoon qabu. Gisee booru dhufeetiin qo'addaga. Booru nin dhufa. Tuunno jaalallee tantee dhuftee ilaali. Oli kottume. Sanarraa kuttee. Jirtaa qashtii ta'u. Jira ati akkam olii koo. Ayyuutu maal taatee na jalaa badde? Abbaa koo na jalaa dhukkubeetu hospitaala ture. Har'ayyuu kan dhufe qarshii barbaadeeti. Qarshii baay'ees qabadheen jiru xinnuma qabadheera.
Hoodhu. Kun ilaali birri marraa fixuuf dhufteetti. Kanumallee hin beekatu inni ilaali. Galatoom amma deemuu qaba waan agarraa nagaatti tole. Siif jiraadhee duunkoo egaa waan hin Ati siin beektu malee qarshii qofaaf barbaadde. Ammaa booda badaa ishinitti nasi. Bakka dalagaa deema oolmaa gaarii isiniif haa ta'u. Ayyee anis isa wajjin deemaa. Namaan beeku maaloo madaa kuba annu feen jira maaloo maayantaaloo as bayiko. Tun jaalallee olii addisanii mi? Ammuma dawwaliif. Dawwaliif. Wayne. Hello. Kanaan dura sitti himnee si dadhabne giriinii kootu jakeetti argita. Hayyee dhufi. Maa rakkoo jiramu? Rakkoo jira jettaa? Mucattiin na jaallatti jettee yaaddu san tuuma achi dhaqi ilaali. Dura badaa si dhagahuun barbaaddu dhaqi ilaali kaa. Opni miidhagsitiin na baatu mana. Ayyu. Yaadannaa sokkiti qalbii sooti faana. Simbarbaadu. Hospitaalli ati naan jette asii. Abbaa kun jala dhukkubaara kanaan jette abbaan kimchaa kana. Oli akkasii miti qoy. Otoo ka beektutti abbaadhaan hin qoosam. Simbarbaadu. Oli maaloo nagatti hin deemin. Simbarbaadu.